Tole egaa kabajamtoota fi hordoftoota jaalatamtoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Hunduu naguma na bira hundumtuu naguma galanni rabbitti haa tolu. Har'a maal isiniin jechuu barbaade seetanii obboleewwan koo keessattuu ijoolleen gola madaamii keessa jirtanii waaqayyo isin eebbisee waaqayyo karaa keessan karaa Yaaqoob isinii godhee milkiidhaan isin deebisee gara biyya keessanii galtanii gaa'ela horattan akkasumas immoo biyyootaan biraatti godaantanii achitti jireenya godhattanii jiraattan gaafa isin hojjettuu qaxarattan mana keessanitti badiin isaan irratti dalagdu asitti bakka godaannee jiru kanatti madaamin teenya diraamaa adda addaa irratti hojjettee yookiin wayyaa ofumaa kuttee kuttan jettee wayyaa yookiin immoo warqii dhoksitee makaraa isin nyaachisaa baatee immoo hojii isinitti gadi feetee humnaa ol akka hojjettan akkasiin boqonnaan arganne isin gootee asitti waan ishee isin irratti hojjechaa baate sana isin immoo gaafa asii galtanii jireenya godhattanii mana mataa keessanii godhattanii biyyaan biraattis haa ta'u Itoophiyaattis haa ta'u hojii mataa keessanii gaafa qabatta sana diraamaa madaamin teechan asitti isin irratti hojjechaa turte sana warri namoota hojjettuu mana keessanitti qaxarattan sana irratti hojjettanii fi sagaleen koo kun jechuudha. Maaliif si waaqayyo sodaadhaa, rabbiin sodaadhaa bakka godaantanitti waaqayyo akka cubbuu keenyatti odoon ta'in akka gaarummaa isaatiin nagaan nu galchee eebba kana kan nuuf kenne waaqayyo galateeffannee irra caalayyuu eebba irratti akka nu dabalu taasisuu qabna malee waan asitti madaamin teenya nurratti dalagaa turte san nu tuffattee nu arrabsitee asiif achi nu gootee wanna meeqa nurratti gochaa turte sana namarratti hin godhinaadha. Maaliif anas wanta narra gaheetu jira. Mucayyoo riyaantii akka maandaan jetti seetanii gwaddinyaa fira ishiitu fuudhee biyya ormaa deemte. Itoophiyaayyuu miti biyya gara Afrikaa kana deemtee achitti heerumtee jirti. Achitti sarratanyaa qaxareef abbaa warraa ishee. Sarratanyaa qaxaree fi isheen mana oolti kan warri biyya alaa deeman kun baay'inaan hojii hin eegalan dubartoonni jechuudha. Yoo Itoophiyaa ta'in alatti malee jechuudha. Achi sarratanyaa qaxaree fi ulfa ji'a 9 taatee amala dhabdee waa'ee madaamii ishee asitti ishee irratti hojjechaa turte san ishee angalaattaa turte san uffata gamadarraa guurtee akkanatti lafatti gadaati. Akkasitti sarratanyaa angalaattaa sarratanyaan kalaa isin hojjedhu si bira jettee innis ta'e ulfa ji'a 9 ulfa geessu taateet ofii ishiitiif hojii hojjetti jette. Achumaan obboleessa ishiitiif firaa ishiidha gwaddinyaa tiyyaan maaliif sarratanyaan qaxarreef jettee lollaaniin ishiin hin teechistu ani maal akkamittan qaxaraafi gaafa mucicha wajjin hiriyaa turanii silkiidhaan waliin haasaan ishiin gaafa biyya arabaa kana jirtu waan rakkina madaamii ishii san irraan geessu sana hiriyaa ishii sanitti himaatii turte. Har'a garuu wanni ishiin himachaa turte sana sarratanyaa ishii san irratti dalagaa jirte jechuudha. Kanaafiyyuu waaqayyoon sodaadhaa. Namarratti cubbuun dalaginaa. Waan gaarii hojjettan sinumaaf deebi'a. Namni gaarii hojjetee eenyumtiyyuu namni yaraa arge tokko hin jiru. Yaraas yoo argitan keessa dabartu. Kanaafiyyuu gaarii hojjechuun garuu gaariidha. Ana mucayyoo wayii maallagooti araba kana hojjettee galte. Obboleessa isheetiif nyaata bilcheessatii ture. Warqii televezyiinii maddii irra gooteet qalabatiidha qubeellaa. Televezyiinii maddii gooteet mana qulqulleessuu seennan nan arge televezyiinii irratti warqicha jechuudha. Ani immoo wanta namaa akkanatti hin barbaadu. Maaliif wanta kiyyayyuu fudhatee bada waan ta'eef wanta namaa fudhachuu hin barbaadu. Achi jennaan ani kushiina seenee nyaata hojjechuudhaaf warqicha kaastee barbaannee dhabne hin jiru eenyutu fuudhe sumatu seenee sumatu fudhate haaraanii fudhanne hin agarree televezyiinii kanarratti argee hin jira garuu hin fudhanne. Akkasitti makaraan nyaachistee jechuun dhumarra mana jireenya kootii dhufanii fattashanii maal jedhanii ani hin fudhannuma wanni tokkochi hin jiru. Achirraa bakka iddoo keessa jiraattanitti bakka iddoo kabajamtanii jiraattanitti hattuu jedhamu jechuun hangam akka namatti ulfaatu isiniyyuu hin beektu. Achi ana wanni fuudhee tokkos hin jiru isaan akkan hojii achii lakkisu barbaadanii isaan biraa dhumarraa beeta kiristaana deemneet achitti kakattanaan jedhanii tole rakkoon qabu jedheeni ani boo'ee maraadhee bakka guyyaa ergan dhaladhee du'ayyuu hawweetoon beeku qormaanni kamiyyuu natti dhufe yaa waaqayyo keessa na dabarsi jedhee kanan of jajjabeessa malee gaafa sana garuu bakka du'a hawwee bakka maali yoon du'e bakka jireenyi koo qormaanni akkanatti natti baay'ate jiraachuun kootu maali yaa waaqayyo jedhee hangan bakka lubbuun kootu yoo ta'u maali yaa waaqayyo doon jiraachuu baadde jedhee amman of ammaarra dirasitti hanga'e jechuudha. Kanaafiyyuu
Waaqayyoof galanni haa ta'u anis fudhannee ofumaa qarshii mindaa kiyya naa kennanii bakka hojii dhaabinaan jedhanii beeta kiristaana deemneen kakannu lakkeen kakattu dhiisi bakka jedhanii achiin akkasitti zimmi kun hundumaa inni miceettiin asaara hojjettee galti. Kanaafiyyuu waaqayyoon sodaadhaa. Badii namarratti hin dalaginaa. Nama meeqa kam godaaneetu du'ee reeffi isaanii galaatii jiru. Nama meeqa sammuu isaanii maraatee biyya isaanii beekanii maqaa isaanii beekan kan biyyatti galaatii jiran. Isaan keessaa immoo waaqayyo nu foo'ee akka Yaaqoob eebbisetti eebbannu eebbisee sammuu keenyas qabannee fayyaa keenyan tokkoffaa lammaffaa immoo qarshiirree qabannee akka galu akka horruuf akka jireenya nu eebbisee waaqayyo akka isa galateeffannuuf malee kana hunda nu gochuusaa waan biraatiif miti. Kanaafiyyuu ijoolleewwan mana madaamii keessa baatanii mana mataa keessanii ijaarrattan warri sarraatanii hangalaattaatan isinuuf eeggadhaa. Abaarsa ofii keessaniif miti daa'ima keessanirratti abaarsa lafa gootu jechuudha. Kanaafiyyuu waan hin jim jedhee haasa'u miti anis wannan irra ga'ee wannan dhageessi immoo jechuudha qabatamaadhaan. Ijoolleen kana gootanis immoo baay'ina keessaniin hin jirtu. Of qusadhaa. Namni ati sarraatanyaan ati akkasitti diraamaa irratti hojjettu sun akkuma ati mana madaamii hojjettee qormaata keessa dabartee jijjiiramtee haadha manaa taate sanatti ishiinis hojjettee hin jijjiiramti. Ati hundoon boru hiyyoomtee ishiin hiyyuu sirra sooromtee si gargaaruu dandeessi. Qabeenyaan irratti qabanni kun wanti hundumtuu hiyyeessi sindirooma sooressis in hiyyooma. Kun kana wanta jireenya biyya lafaa kana kanaafuu waaqayyo immoo eebba inni nuu kenne sana kunuunsinee harkatti qabachuu qabna jechuudha. Maaliif akka irree irratti nuu dabalu. Kanaafiyyuu kanas niin jedhaa baay'ee sin jaalladha. YouTube kiyya share like copy link gochuun raaffatinaadha. Follow gochuun raaffatinaadha. YouTube kiyya immoo seenatti subscribe godhaadha. Na biraa egaa wantoota akkanaa hin argatu gara fuulduraattis waliin itti fufnaa. Maaliif wantoota jireenya kiyya ragaan irraan wal qabsiisatan kan isinitti himaatii jiru. Oraa bulaadha. Turtii gaarii isinan jaalladha. Nagaatti.